Grammarii malee jettanii dadhabsiisanii mee guyyaa har'aa grammarii takka takkaan akka yoomuu isinii galee isin keessaan baanetti kan laalluudha. Nafaana turaa gaduma viidiyoo kanaatti viidiyoon kun yoo xiqqaate nama 500 laalamuu qabaataa haayigan. Alright, so grammarii laallaa hadha yeroo jalqabaatiif takka jennee part of speech jennaan kutaalee dubbii jecha. Kutaa dubbii afaan Ingiliffaa keessatti 8 qabna. Darbee yeroo dur 9 ture. Yeroo amma kutaaleen dubbii dur 9 ture. Amma yeroo artikeliin itti dabalamee jiru jecha. So artikeliin asumaan keessa ni buusa. Ammaaf garuu 8 qabna jecha. Kutaalee dubbii 8 qabna. Eenyuuni noun maqaa bakka maqaa qabu yookaan bamaqaa isa jettanii san. Adjective ibsa maqaa kan ibsu jecha. Verb gocha. Adverb gochi ibsa gocha kan ibsu. Preposition durdubee duraa fi duuba kan agarsiisu. Conjunction wal qabsiistuu and interjection yookaan interjection jennaani raajeffannoo wanta yoo isin dinqisiise yookaan isin gaddisiise karaalee ittiin ibsatan jennaani. Akkasuma artikeliin immoo eenyuun fa'a eenyuun artikeliin kan isin beektan kanneen sadanii jechaan A V on kanneen sadanii artikelii jennaani. Mee ammaaf guyyaa har'aa kanaaf viidiyoo kana keessatti haayilaayitii isaa qofa haalaaluuti yeroo itti tokko isaatiin keessa buune kan isinii daleeynuudha jecha. Maarree ammumarraa kaasaatii like share godha akka nu paartii hafe isinii daleeynuuf jecha. Inni jalqabaa isin argitan kun noun. Noun jecha maal inni? Maqaadha. Maqaa jecha maal inni? For example kuni maal inni wanti isin argitan? Whiteboard. Kuni maal inni? Markarii. Ani maqaan keenyu falmata. Maqaan wantoota kamiitu kan namaa ta'ee, kan mukaa ta'ee, kan bineensaa ta'ee, kan waan fedhe haa ta'u maqaa haa ta'u bicha. Dhiiga yoo jenne dhiigni maqaan. Bishaan yoo jenne bishaan maqaan. Aanan, sukkaara, dhadhaa, maali wanti hundi makiinaa, xayyaara, baabura hundi isaa wanti maqaa ta'e, wanti maqaa namaa kan dhuunfaa ta'ee, kan meeshotaa ta'ee, kan wantoota garii ta'ee, hundumti isaa wantoota maal jedhama? Noun kan jedhamudha jecha. Waliigalee noun kan jennuun kuni maqaa jecha guutumaan guututti noun jecha maqaadha. Maqaa jechaan moggaasa wanta tokkooti keettanii san jecha. Homa fedhe yoo haa ta'u moggaasa sanii maal jennaani? Noun jennaan jecha. So inni itaan immoo pronoun jennaan. Pronoun jecha maal inni? Bamaqaa jecha. Bakka maqaa bu'a jecha. Bakka maqaa bu'a. Bakka maqaa wayita bu'u kanaaf wantoonni bakka meeqa ta'anii bakka maqaa wayita bu'u maal inni bamaqaa jecha? Kanneen akka isa, isii, isaan, nuti, jara, isaannan jettanii wantoota bakka like maal godhan bakka maqaa kaniin bu'an jecha. Faayidaan kanaa maal inni? Kanaa kam jettanii qabatan? CO jedhaa qabadhaa. CO jechaan itti gaafatamaa waliigala. Kun immoo maal inni? Itti aanaa jecha. Bakka kuni hin jirretti eenyu tajaajila? Pronounii kana jecha. Jamaal yoo jedhe jamaaliin kun eenyuun bakka bu'a pronounii keessatti? Hiidhaan bakka bu'aa jecha. Caaltuu yoo jedhe caaltuun eenyuun bakka buuti? Shiidhaan jecha. So kanatu maal jennaani? Pronoun jennaan bakka maqaa bu'ee kan tajaajila kennu. Akkuma maqaa isaarraa bamaqaa jettaniin sanii jecha. So bamaqaa jecha maal inni? Bakka maqaa bu'ee wanta maqaan dalagu hunda dalaga jechaarra caalatti bakka hundatti miti. So salphumatti amma maal inni? Bamaqaa kanneen takka takkaan keessa buunee yeroo laallu bamaqaan hedduutu jira. Isa, ana, sihi, nuyi, jara, sihi jettanii hedduutu jira waan ta'eef takkaadhaan kan laallu tahaa jecha. So inni lammaffaa maal inni? Bamaqaa jennaan bamaqaa. Wanni ani isin barsiisu jiru kun bu'uura afaan Ingiliffaati. Bu'uura afaan Ingiliffaa cimsachuudhaaf dandeettii keessan isa jalqabaa gonfachuudhaaf kanneen at least guutuutti beekuullee baattan irraa wanta wahii qayyabachuu qabdan jecha. So pronoun jechaan akkuma amma isinii ibse maal inni? Bamaqaa. Inni itti aanu hoo adjective jennee jira jecha. Adjective jechaan maqibsa yookaan ibsa maqaa kana kan ibsu jecha. Maqibsa jechaan kun maal inni? Maqaan eenyuuni? Amma eenyu asii fudhanne maqaan namni kun naawuni. Jamaal kan jiru kun naawuni. Jamaaliin kun akkami? Qal'aa moo furdaa? Xinnaa moo guddaa? Bareedaa moo fokkotaa? Amala qabeessa moo amala dhabeessa? Wantoonni maqaa kana daran ibsan kun maal jedhamu? Adjective jedhaman jecha. Adjectiveidhaan illee mataan isaatti inni maal qaba? Gosa qaba jecha. For example, tall, red, big yoo jedhe kun maal inni? Adjective yookaan ibsa maqaa jecha. Amma nama qofa ofirra deemu nyaata haa jennu. Nyaanni tokko halluun isaa akkami nyaata akkamiiti ka jedhu ka ibsu eenyu? Ibsa maqaa. Mi'aawii fi mi'aawii dhabuu isaa ka ibsu maal inni? Ibsa maqaa. Nyaanni kun nyaata aadaa isaatti ka jedhu wanta nyaata sanii wal qabate hunda daran ifa baasee kan ibsu eenyu jennaani? Ibsa maqaati jecha. For example, kun maal inni?
surree yoo jenne maal inni pants jennaan surree yookaan kofoo jettanii I think surreen kun immoo akkamiiti gurraacha moo diimaa gabaabduu qonxeedha moo dheeraa jedhanii wanta takka takka wanta maqaa kanaa daran kan ibsu jennu jennaan adjective jennaan yeroo biraa isas adda kophaa isaatti ni ilaala. Inni taan hoo verb jennaan verb jechaan gocha jechaan wanta isin raawwataa ooltan guyyaa guyyaatti wanta isin raawwattan tahee ka wanni biraa raawwate tahee for example isin raawwattan ka akkamiiti nyaadhe dhugee rafee ka'ee ciise boo'ee kolfee maalii taphadhe bakka wanti isin daleeydan hundi wanti isin raawwattan hundi raawwiilee jedhama gocha jedhama wanni guutumaan guututti jiru wanni nuuf sochoonu kun ani waan godhaa haasayaara barsiisaa jira dhaabataa jira isin laalaa jira kunniin hunduu gocha yookaan raawwii jennaan jecha so amma asitti eenyu jira gocha keessaa eenyu fudhannaa eat yookaan run illee haa fudhannu garagara lamaanuu eat jechaan nyaate run jechaan fiige asitti yoo deebinu immoo maaltu jira adverb jira adverb jechaan gochi ibsa maqaan isaa raawwatoo battan gocha ibsa gochi kamiini kana ibsa jecha gocha akkamitti ibsa asitti maal jedha nyaate jedha namichi kun akkamitti nyaate suuta nyaate moo daddafee nyaate dhaabatee nyaate moo taa'ee nyaate haala wanti wahii itti raawwate haala gochi sun itti raawwate kan ibsu eenyu jennaan adverb jennaan yookaan gochi ibsa jennaan walii galle yoo gaafii qabaattan karaa YouTube keenya comment irratti yookaan TikTok keenya social media nu fayyadamnu hundarrattu commentiidhaan ta'ee karaa keessaatiin dhuftanii nu qunnamuu dandeettan jecha good so verb jechaan amma maal jenne gocha jenne so gochi kun amma fiige akkamitti fiige suuta fiige moo daddafee fiige gara duraa fiige moo gara duubaa fiige jedhee haala wanti sun itti raawwate ka ibsu eenyu jennaan adverb jennaan jecha inni taan hoo preposition jennaan amma kana preposition yoo ta'in preposition jennee dubbisne jecha preposition jecha maal inni durduubee jecha duraa fi duuba kan agarsiisu jecha kana jecha maal inni afaan lamaan keessa yoo jira amma ol gadi cinatti bitatti gara mirgaa gara fuulduratti keessaan alaan maali jedhee wanti kallattii agarsiisu kun kallattii qofaaf hin fayyadu prepositioniin garuu hedduun isaa maal inni durduubee waytan duraa fi duuba wanta tokkoo kan agarsiisu gara cinaatti gara mirgaatti gara bitaatti olitti gaditti jala keessaan irraan jettanii ka ibsitan kunniin hundi isaa maal inni preposition jennaan jecha for example in ka jettan kana akka on over ka jettan kana left to the left to the right maali keettaniin kun maal inni prepositionii jennaani isas takka takkaan prepositionii yeroo ibsu kami prepositionii iddoo ibsu kami prepositionii waan biraa ibsu kami jennee takka takkaan laalla waan ta'eef amma prepositionii jecha maal inni durduubee jecha inni taanu inni torbaffaan conjunction jennaan conjunction yoo ta'in conjunction jecha maal inni wal qabsiiftu jecha maal inni wanta waa wal qabsiisu jecha kana jecha maal inni for example wal qabsiistuun kun akkamiiti fi yookaan akkasumas taheetu osuma jennu iyyuu right jettanii yaadaa fi yaada himaa fi hima jechaa fi jecha qubee fi qubee wal qabsiisa jecha for example mee jechaa fi jecha akkamiin wal qabsiisa expensive and jettanii mire endaan tuni maal inni conjunction expensive and cheap jechaan kagatiin isaa gadi bu'aa expensive jechaan kagatiin isaa qaalii jecha so rakasaa fi expensive qaalii jecha so ammasitti endaan tun maal goote hima wal qabsiiste jecha maalno jecha wal qabsiiste jecha akkasuma immoo deebitanii maqaa fi maqaalee wal qabsiisuu danda'a biiftuu fi caalaa biiftuu fi fiin kun maal inni endaa kana jecha enda jettanii dubbistanii yeroo dubbistan akkamitti dubbisan wal pronunciation fi enda jedhami kana dhiisaa keessa kana dubbisna kana bicha dubbisame en yookaan immoo kanas dhiisaa kam dubbistanii qubee isaa bicha qubee enni tana qofa dubbisa mee dubbisa bilaaleen gammachuun bilaal doogeen kaa yeroo jettan aksantiin keessan sirrii sirraacha enda jettanii yoo gadi qabdanii dubbisanoo jechi itti aanu yeroo dhufu maal ta'a akka barbaadanitti smuuzii gootanii haasa'uu dandeessan jecha so ammaaf kanneen shakashayinee jira inni dhumaa hoo interjection kunniin takka takka waan laaluuf amma highlightii isaa hubannoo isaa qabatanii jecha interjection inni jennuun kun maal inni raajeffannoo jecha wanta wahii
yoo isin gammachiise, yoo isin rifachiise, yoo gadditan, yoo surprise taatan, wanti wahii yoo isin affeera wanti isin kuma hin qabne yoo namni isin affeera jecha. For example, amma maal jettan banni jettanii mere maaltu gara dhumarra? Raajifannoo yookaan interjection jedhamuun kana jecha. Oh my god, yeroo jettanoo maal inni rifannoo ta'u agarsiisan. Kanatu gala jecha. Akkasuma wow yoo jettanoo dinqisiifannaa wanti wayii waan bareeduuf wow jedhaanii jettan jecha. Kunis maal inni kana fayyadama jecha. So interjection jecha nama salphumatti maal inni wanti tokko akka isin raajeffachiise agarsiisudha. Raajeffannoo jechaadha. Isinitti toluu isaa, isin rifachiisuu isaa, isin gaddisiisuu isaa. Kanneen karaa ittiin ibsanii maal jennaani? Interjection jennaan. Yeroo itti aanu akka nu guutuu isaa irratti takka takkaan isinii daleynee akka isin jalaan bannetti isinii haa daleynuu viidiyoo yoo feetan maal gootanii? Video kana like, share, follow gochuu keessattuu share godhaa fi namoota giraamarii jedhee mataan urkubsaa beekuraan nu gahaa jecha. Inni dhuma artikeliidha. Yaa sagalaffaan kun darbee fayyadamna. Artikel jecha kana yoom akka fayyadamnu viidiyoo qopheessee waan jiruuf viidiyoo sana irratti isinii gadhiisa. Ammaaf kanneen nurraa hubattan jedhee noun maqaa, bamaqaa, ibsa maqaa, gocha, gochibsa, dudduubee, walqabsiistuu, raajeffannoo jennaanii. Ammaaf asitti geessinee jirra. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Peace out.